Akkam nagaa jirtu ani Yoobsan Abbabeeti. Yoobsan Arguu YouTube channel like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Eeyyigaa barnoota sirna gadaa kutaa tokkoffaa kaasnee haga kutaa 8ffaatti kutaawwan baay'ee isaanii hojjenneerra. Har'a immoo kan kutaa 5ffaa tokko jennee yookiin boqonnaa tokkoffaa kaasnee kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Osoo inni baay'een, osoo hin dhufin, osoo hin hinaafiin Yoobsan miidiyaa yookiin Yoobsan Arguu YouTube channel like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Eeyyigaa barnoota sirna gadaa kutaa 5ffaa boqonnaa tokkoffaanni raboomuu kan jedhudha. Eegaa kutaa tokkoffaa kaasee kutaa 8ffaatti qabiyyeen isaanii baay'een isaa wal fakkaatu. Haa ta'uyyuu malee garaagarummaawwan keessoo isaaniitiin garuu garaagarummaa guddaa qabu. Osoo hin dhufin isinis immoo hiikaa fi seenaa keenya barree haa jiraannu isinii jechuu barbaada. Ani yeroon isin barsiisu baay'ee isinirra beekee osoo hin taane hanga hubadhee fi hanga dursee dubbisuu danda'een isin hubachiisa. Isin immoo waan raawwattanii fi hagam akka isinitti tole yoo hubattan like, share, comment gochuu hin dagatinaan isinii jechuu barbaada. Eeyyigaa boqonnaan tokkoffaa barannoon tokkoffaan raaboomuu kan jedhudha. Raaboomuu jechuun maal jechuudha? Sirna gadaa Oromoo keessatti jaarraawwan 16ffaa dura yerootti sirni dimokiraasiin jiraatiin dura sirni gadaa yeroo ittiin bulaa turame yookiin itti wal bulchaa ture uummanni Oromoo yookiin immoo sabni damee Kush sirnoota kana guutummaa isaanii hordofeetu jiraataa ture. Adeemsota jaarraa 16ffaa booddee garuu haala gita bittaa adda addaatiin sirna kun jalaa cabee maqaawwan hin malle aadaa yookiin immoo seenaa hin malle keessa galamee akkaataa uummanni jibbu yookiin immoo ofiima keenya akka of wallaallee waan kana balaaleffannullee baay'een keenya ofuma keenyaan seenaa keenya irratti akka duulaa turree fi har'allee seenaa kana wallaaluudhaan yookiin immoo jettee qofa dhaga'uudhaan kan jaarraa 16ffaa booddee nutti himame sanaan har'allee sirna kana abaaraa fi sirna kana balaaleffachaa jirra amantaa adda addaa keessatti hidhamne jechuudha. Haa ta'u malee egaa sirni gadaa maal nu barsiisa? Nagaa, jaalala, tokkummaa, walitti dhufeenya, araaraa fi galateeffannaa nu barsiisa. Kanaaf sirna raboomuu keessatti immoo gadaan gulantaa yookiin immoo sadarkaa tokkorraa gara sadarkaa biraatti ce'uudhaaf gadaa keessatti kuusatti aansee kan dhufu raaba jedhama. Gadaa keessatti kuusa yookiin immoo qaama arfaffaarratti aansee kan dhufu kuusa jedhama. Kuusatti aansee raaba jedhama. Raabni immoo iddoo adda addaatti maqaalee adda addaa qaba. Maqaaleen inni qabus immoo tokko qondaala jedhama. Tokko raaba, doorii fi fooraa jedhamanii ni beekamu jechuudha. Gulantaa kana kuusaa irraa gara gulantaa raabaatti ce'uudhaaf jiloonni ni gaggeeffamu yookiin sagantaawwan ni qopheeffamu jechuudha. Sagantaawwan kun gaafa qopheeffaman jiloonni yeroo ce'umsa kuusaarraa gara raabaatti jilataman jila raaboomuu jedhamu. Jila raaboomuu yookiin immoo akkuma yeroo har'aa kana yeroo ximqanni ga'u yeroo masqalli ga'u jedhamee ayyaanni qophaa'ee sagantaan gurguddaan qophaa'ee namni irratti wal ga'u akka kanaa jila jechuun qophii sagantaawwan waggaa keessatti akkanatti qophaa'uuti jechuudha. Yeroo tokko gara tokkotti darbuuf jedhanii jechuudha. Kanaan gaa jilootni raboomuu kunis jila nadhii buluu jedhameetu beekamaa jechuudha. Jilli sirna raboomuu keessatti gaggeeffamu sirna nadhii buluu, tollee gatuu, bantii haaddachuu fi raabaa godaanuu yookiin immoo raaba garmaamuu jedhameetu beekamaa jechuudha. Warreen kana keessatti sirnoota kana gaggeeffateetu gulantaa tokkorraa gara gulantaa biraatti darbaa jechuudha. Gadaan yookiin immoo sirni ittiin bulmaataa wal harkaa fuudhinsaa uummata Oromoo yookiin immoo uummata Kushii jechuudha. Kanaan jiloonni kan gaggeeffamu keessatti kuusa gara raabaa yookiin immoo raboomuu immoo kaayyoo wal fakkaataaf jilatamu jechuudha. Kaayyoon isaanii kunis immoo gulantaa raboomaa yookiin immoo sagantaa tokkorraa gara tokkotti yeroo darbamuu fedhu seenaa jiran akka milkaa'u eebbisuu fi raboomuu isaanii milkeessuuf illee kan jilatamudha jechuudha. Kunoo
Kuni yeroo itti qarree buufachuu yookiin immoo kan gararraatti ilaalle keessatti bantii haaddachuu jedhameetu beekamaa jechuudha. Kanaaf irraa yeroo itti sirni kun gaggeeffamu keessatti abbootiin raabaa jiroota ce'umsaa kuusaarraa gara raabaatti tartiibaan ilmaan isaaniitiif taasisanii gulantaa raboomaa kana eebbisu jechuudha. Eebbaatiin kun kan inni gaggeeffamu yookiin jilli sun kan inni gaggeeffamu jechuudha. Fakkeenyaaf Booranatti jilli nadhii buluu yookiin naannoo uummata Booranaa biratti jilli nadhii buluu qophii kuusni raabaa taa'uudhaaf yookiin dursanii jilatanidha. Warri kuusaa akkuma ardaa jila nadhiin itti bulamu gaanii maal godhu horii ardaa ittiin eebbisan qalu jechuudha. Yookiin sa'a yookiin jibicha qalu jechuudha. Horiin qalamuun kunis immoo maal jedhama? Dullacha ardaa jedhama. Dullacha ardaa yookiin immoo horii bubbulee jechuudha. Horii bubbulee yookiin gara dullumaatti deemee dullacha ardaa jedhameetu waamamaa jechuudha. Itti aansuun immoo ollaa warra gadaa baalli fudhachuuf yookiin immoo aangoo fudhachuudhaaf qophii irra jiranii jila odaa buluu jedhaman immoo naannoo odaa deemanii bakka sanatti qophii taasifatanii kan isaan achi bulan jechuudha. Kunis immoo galma ijaarratu yookiin immoo galma qaachaa jedhamu ijaarratu. Galmi qaachaa ijaaramu kun immoo galmi nadhii akka galma goodiyaa balbala lama osoo hin taane balbala tokko qofa qabaata jechuudha. Ijaarmi yookiin qaachaa yookiin immoo godoon ijaaramu suni galma goodiyyaa balbala lama osoo hin taane balbala tokkicha ijaarrata jechuudha. Karuma tokkicha lixamaa jechuudha. Kan karaa lama ba'amu karaa lama galamu jechuudha. Kanaaf balbala tokko ijaarratanii sirna sana gaggeessu jechuudha. Raabni iddoo adda addaatti immoo maqaa wal fakkaatuun waamamanii kutaawwan adda addaa keessattis akkuma garaagarummaa ni qabaatu. As keessattis immoo maqaawwan adda addaatiin kan isaan waamamanii kana erga galma goodiyyaa sana ijaarratanii xumuraniin booda raboomatti ce'uun dura guyyoota 4 walitti aansanii maal godhuu? Waaqa kadhatu. Waaqa kadhatu jechuun galata tokko galata galchuu. Galata kan isaan galchan uumama hundumaa uumeen galata siyaa galatu. Waan bara kana keessa bara kanaan nagaan nu geessee fedhaniitu kan isaanitti galateeffannaa dhiyeessanidha jechuudha. Innis immoo guyyaa 4 qabataniitu guyyaa 4 kana kadhatu jechuudha. Kunis nagaan raboomatti nu ceesisii, nu kaayyoomsii, nama kaayyoo qabu nu taasisii jedhaniitu waaqa kadhatu. Erga guyyoota 4 nadhii bulanii booda maal godhu? Dullachi nadhii yookiin immoo dullachi nadhii suni ni qalamaa jechuudha. Dullachi nadhii jiloota kusoomaa yookiin gara kuusaatti ce'amu keessatti raawwatamee xumuranii gara raboomaatti ce'aniiti mirkaneeffatanii qalamaa jechuudha. Erga kadhaan guyyaa 4 sun raawwatee booddee sirni kun gaggeeffamee fiituu kadhaadhaan gara itti aanutti ce'u jechuudha. Guyyaa 4 nadhii buluun maaliif barbaachise? Jiloonni kuusaa irraa gara raabaatti ce'uudhaaf raawwatamu jila bantii haaddachuutti. Jilli kun immoo gujiittidha jechuudha. Jilli bakka sana 4 buluu suni tokkoffaan isaa kaayyoon isaa waaqa kadhachuudha. Sababni isaa nagaa nuu buusii, bara keenya nagaa taasisii, araara kee nuu buusii, rooba kee yeroo nuu roobsii jedhaniitu kan isaanitti kadhatan guyyaaf kadhatanii booddeeti dullacha nadhii bakka sana jiru qalatu jechuudha. Qalanii nyaachisaniitu eebba sana jaarsoliirraa fi abbootii isaaniirraa fudhataniitu kan itti aanutti ishee jechuudha. Jila bantii haaddachuutti jilli kun immoo gujiitti jila raabni ce'umsa raboomuu isaa mirkaneeffachuuf gaggeessudha jechuudha. Mirkaneeffachuuf yookiin erga aangoo sana fudhatanii booddee fudhadheera naa beekaa hawaasni bal'aan akka beekuuf sirni kun harka jira yookiin immoo baalliin yookiin aangoon harka gahee jira. Aangoo kana keessatti waggaa kanatti natu bulchaasa jedhu sana mirkaneeffachuudhaaf kan isaan gaggeessanidha jechuudha. Inni kunis gaafa raabate immoo mallattoo raboomaa kan ta'e rifeensa bantii haadee fi maal godha jechuudha. Rabooma ilma isaa mirkaneessaa jechuudha. Eenyutu? Abbaatu jechuudha. Abbaan keessaa ofiisaa kiyaabaa ilma immoo itti galchaa jechuudha. Bantii haaddachuun immoo kuusooma irraa gara raboomaatti ce'uu gulantaa murteessaadha jechuudha. Jilli biroon immoo kan ce'umsa gara raabaatti godhamu keessatti immoo tokko tollee gatuudha jechuudha. Tollee gatuu jechuun immoo gujiitti ijoolleen gulantaa kuusaa keessa turan jireenyi isaanii maatii irratti kan hundaa'edha jechuudha. Haa ta'u malee akkuma gulantaa raabaatti ce'uuf jedhanii immoo maal godhu? Maatiin ijoollee kana horii gaafa dabballee fi gaammee isaaniif kennaa ture yookiin kennaa ijoollummaatti raadaa fi wantoota adda addaa isaaniif kennaawwan isaaniif kennaa turan sana kenneefi maal godha? Ijoollee ofirraa adda baasaa jechuudha. Inni sun tolee gatuu jedha. Tolee gatuu jechuun of dandeessisee baasuu
of dandeessee dhaala laatee fi kan inni ittiin of danda'u laatee fi akka inni of danda'ee ikonoomikaaliidhaan siyaasaan hundaan of danda'ee nama cimaa ta'e nama beekaa ta'e sirna kana gaggeessuu danda'u ofirraa baasa jechuudha. Jabbiyaan dhuraa laataa fi sunaan turaa sana laatanii jiru jechuudha. Gaafa dabballeef gaammeedha kan isaan laachaa fi turan immoo dabballeen ishee tokkoffaa keessatti gaammee kan ishee lammaffaa keessatti laatanii jiru fi horiiwwan dhuraa jedhamu sana jechuudha. Kan nama argisiisuun beeksisuu jechuudha. Qabeenyi maatiin kennaniif suunis tokkoffaa loon ameessa. Sababni isaa immoo gulantaa raabaa keessatti haadha warraa waan fuudhaniif dursanii qabeenya isaanii akka beekaniif isaan gargaaraa jechuudha. Kanaaf sirna kana keessatti gaggeessu jechuudha. Inni kan biraan egaa abbaan warraa raaba waraanaa fi waan ta'e qabachiisee fardaan garmaamsisa. Waraana jechuun eeboo isa jennu sana qabachiisee fardarra teesseetu akka inni onnee godhatuuf akka inni cimaa ta'uu fi raabaa garmaamsisu yookiin immoo akka inni gulufsiisu taasisu jechuudha. Kun farda gulufsiisaniitu farda garmaamuu yookiin dandeettii isaanii madaaleetu ibidda kennee fi of danda'anii akka qubatan godha jechuudha. Jilli warra raabaa fardaan garmaamu kunis immoo raabaa garmaamuu jedhama. Raabaa garmaamuu jedhamee beekama. Kanaafuu raaboomuun jila kusni raabatti ce'uuf gaggeessu kan akka nadhii buluu, tolee gatuu, bantii yaaddachuu warreen kuni raaba garmaamuu raaboomaa isaanii maal gochuu mirkaneeffachuuf yookiin of dandeenyeerraa of barreerraa isa jiru sana akka isaan baranii fi sirna kana keessatti isaan gargaara jechuudha. Kanaatiif raaba garmaamuudhaan raabni isaanii mirkaneeffachuun raaba ta'uu jechuudha. Raaba argatanii egaa of danda'aniiru. Biyya bulchuu yookiin naannoo isaanii bulchuu sirna kana immoo sirna gadaa kana bulchuu danda'u jedhameetu beekama jechuudha. Kanaatiin sirni kun isaaniif gaggeeffama yookiin isaaniif raawwatama jechuudha. Sirna kan raawwachuu keessatti gahee guddaa taphata jechuudha. Egaa yoo obsan argu YouTube channel like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Boqonnaa tokkoffaa barannoo tokkoffaa raaboomuu isa jedhu kan waliin ilaallata. Boqonnaa lammaffaa nagaa walitti deebinutti nagaan turaa galatoomaa dhufaadha.